Yaa ummata keenna haa qaroomnu ofaa barru jaarraa 21ffaa keessa jirra. Haa ammayyoomnu ofaa barru nuti. Dhaloonni ammaa keessattuu ijoolleen teenya. Warri biyya Arabaa akkasuma biyyoota Awurooppaa birallee warri jirtan ofaa barru qabeenya keessan abbuma argitanitti hin kennina. Horii keessan lafaatanii dhamaatanii waan fiddan waan sababa itti kennitaniif hin beeynetti hin kennina. Waan bu'aa isaa hin beeynetti. Qabeenya keessan kennuun dura bu'aa waan sanii wanti sun bu'aa buusaa. Fakkeenya gabaabaa tokkicha qofa isinii kenna. Fakkeenya tokko nama dhukkubsate nama kalee dhukkubsate tokko gargaaruuf yoo deemtan deeggarsi nama saniif yoo kan dhufu ta'e namni sun fayyuu danda'a moo fayyuu hin danda'u yaa dura gargaaruun dura. Yoo dhukkubni nama sanii bakka fayyu bira darbee qabeenya kan kee gadi hin naqin. Horii kan kee bilaashatti hin baasin. Maaliif bu'aan qabu haa baasuun kan kee? Waan bu'aan buufnetti waan dafqitee fidde fuuraa kan kee dhamaatii kan kee hin baasin jechuudha. Hin saamamin waan itti amantu waan sababa ofii kan keeti jechuudha. Irra caalatti immoo deeggarsa ofii kan keetii godhaa. Ollaa kan kee maatii kan kee nama beeytu qofaaf deeggarsa godhi. Maallaqa bakka argitetti hin baasin. Waan dhamaatee laffaatee odoo firrii kan kee aaliin kee ollaan kee warri ati irraa dhalatte guutuun miskiinummaa keessa jiran qabeenya kan kee bakka argitetti gadi hin naqin waan sababa hin qabne qaama itti gaafatamummaa hin qabne tokkotti horii kan kee hin kennin. Maallaqni deeggarsi calji'ameetuma abbaa argametti hin kennamu bara. Qaama itti gaafatamummaa qabu qaama booda odiitti gochuu dandeettu qaama booda gaafachuu dandeettu tokkotti malee akkasumatti maallaqni hin kennamu. Nama tokko ka boru qarshii lama eessatti baasee isaa odiitti gochuu hin dandeenye itti gaafatamaa gochuu hin dandeenye.